Kamoo GPS malee deema jechuudha. Kanaaf qabxiin ani irraa dubbachuu dhufe tokko injifannoo waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana Wallagga keessatti galmeessaa jiru, Shawaa keessatti galmeessaa jiru, Gujii keessatti galmeessaa jiru. Injifannoon kun injifannoo uummata Oromoo hunda keenya kan nu gammachiisuu fi nu ilaallatu fi akkasumas abdii fuuldura bilisummaa keenyaatiif kan wabii nu ta'u jechuudha. Kanarraa sisni dubbadhaa ammas haasawa muummichi ministeeraa Itoophiyaadhaa Abiyyi Ahmad guyyaa kaleessaa mana marii bakka bu'oota uummata paarlaamaa keessatti godhe maal fakkaata? Isa kanaafuu warroonni ilmaan Oromoo kaleessaa qeerroo fi qarree wajjin qabsaa'aa turan, wareegama qaqqaalii kaffalaa turan, keessattuu biyya daasporaa kana keessatti argaman sooshaal miidiyaa irratti maal oofaa jiran kan jedhuu fi irraa laalla jechuudha. Jalqabni kan irraa ka'u waraanni bilisummaa Oromoodhaa guyyaa kaleessaa magaalaa Dambidolloo magaalaa Amaanu'eel Wandimmuu Addababaayii gubbatti suuraa Abiyyi Ahmad duratti gocha gara jabinaatiin hammeenyaan guutameen ija haadhaa fi abbaa fi firaa fi ollaa biyya guutuu baasanii ija isaa duratti ajjeesan guyyaa kaleessaa waraanni bilisummaa Oromoodhaa magaalaa Dambidolloo waraana sirna nama nyaataa sirna faashistii Abiyyi Ahmad irraa bilisa baasee guyyaa kaleessaa magaalaa Dambidolloo dhuunfachuu danda'e. Addababaayii guyyaa kaleessaa Amaanu'eel Wandimmuu waraanni Abiyyi irratti ajjeesisan irratti obboleessa keenya Amaanu'eel Wandimmuu yaadatanii jiran waraanni bilisummaa Oromoodhaa ammas taanaan galata guddaa qabdaa atiin wabii uummata Oromootii abdii uummata Oromootii gaachana sabaatii jechuu ni barbaada. Keessattuu waraanni bilisummaa Oromoo dhaloota kennaa miti dhaloota abbootii kennaa keessatti bifa kanaan ijaaramee arginee hin beeknu dhugaa dubbachuudhaaf. Bifa kanaan ijaaramee bifa kanaan hidhatee leenji'ee keessattuu dargaggoonni qeerroon kaleessa karaa nagaatiin qabsaa turan kaleessa karaa cufaa turan har'a sabboonummaa qabaniin xiiqii qabaniin dhiibbaa siyaasaa mootummaan abbaa irree irraan geessu irraa kan ka'e ilmaan Oromoodha har'a gaara keessaa bosonuu nyaachaa karkarra wajjin jiraachaa har'a bakka jiranii ibidda qabsiisanii saba isaaniitiif Oromiyaadhaaf lolaa fi falmachaadhaa jiran jechuudha. Falmaa isaanii kanaa fi qabsoo waraanni bilisummaa Oromoo gaggeessaa jiru qabsoo waraana bilisummaa Oromooti qabsoo bilisummaa Oromoo fi Oromiyaati jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa biyya alaa jirru daasporaa keessa jirru bakka hunda jirru waraana bilisummaa Oromoo gaachana sabaa gaachana uummata kana cinaa dhaabbachuun dirqama kennaa jechuudha. Kana fakkeenya tokko isinii kaasa. Har'a Raashaan addunyaa guutuu girgireessaa jirtuuf waan hidhannoo qabduuf waan biraatiif miti. Har'a Ameerikaan addunyaa irratti kabataa ol qabattee falaac qoraaci addunyaa taateef hidhannoo cimaa waan qabduuf barnoota biyya kamirraa yoo ta'e qabdu akka kennaa jaasagalii dhalatan dhumate. Har'a ummanni mootummaan naannoo Tigraay akka mootummaatti akka biyyatti akka Tigraayitti akka naannootti lammiin biyya sanii ka biyya alaatiif biyya keessa jiru odoo yaada hinirre yaada isaanii gara tokkotti luucceessan hooggantoonni isaanii hojii guddaa hojjetan hojii uummata irratti isaan dalagan osoo yaadni isaanii qoqqoodamiin walitti dhufeenyii fi hariiroo fi walii wajjin hojjechuu danda'uun jaarmoota siyaasaa Tigraay tokko godhee jira jechuudha. Har'a TDF'n jaarmee siyaasaa biraati. TPLF'n jaarmaa siyaasaa biraati. Tsaaqaan Gabrotee Falleen jaarmaa siyaasaa biraati. Tsaaqaan TPLF keessa hin jiru. TDF keessa hin jiru. Hundi isaanii garuu Tigraayummaa fi Tigraawayaanii irratti walii galanii waliin dhumaa jirra, waliin ajjeefamaa jirra. Haati keenya wajjin dhiibbaan irra gahaa jira. Obboleeyyan keenya gudeedamaa jiranii. Qabeenyi keenya mancaa jira. Jumlaadhaan nu ajjeesaa jiranii. Duugaa sanyii sirni nafxanyaa nurratti raawwachaa jira jedhanii biyya keessaa fi biyya alaatii tokko ta'anii hojjechaa jiranii jechuudha. Maaliif waa'ee TPLF kana uummata Tigraay kana isinii kaasuu isinii barbaade? Uummanni Tigraay fakkeenya yoo siin taane wanni addunyaa kanarratti akkiratti illee fakkeenya isii ta'uu danda'u Oromoon jiru. Har'a hojii garee hojii walii qoodanii Dabratsiyoonii fi Geetaachoo Raddaa hojii dippiloomaasii dalagan. Kun ammoo loojistikii waraana dalaga. Kan akka Tsaaqaan warri TPLF keessa jiran illee sanuu hundi muuxannoo walii qooda jechuudha. Hayyoonni Tigraay kan Ameerikaa jiran ka Awurooppaa biyyoota garaagaraa keessa jiran hundi isaanii har'a hayyoota keenya fudhadha maqaa isin yaamuu danda'ama. Tsaggaayee Araarsaallee jechuu dandeettaa, Tanaabtee jechuu dandeettaa, Henook Gabbisaafaa jechuu dandeettaa, Iskeel Gabbisaafaa jechuu dandeettaa, Dooktar Awwalaloo jechuu dandeettaa, Piroofeesaroota Oromoo biyya alaa kana jiran Bayaa Dhasoofaafaa jechuu dandeettaa, Dooktorootaaf beektota Oromoo hedduutu jira jechuudha. Garuu isaan kun hagamta akka hariiroo qaban, hagamta akka walitti dhufeenya qaban, hagamta akka hojii dippiloomaasii irratti waraanuma bilisummaa Oromoo kanaafuu dalagan. Oromoo fuudhiisa. Waraana bilisummaa Oromoo waboo gargaaruu keessatti, jaalmarroofaa cinaa dhaabbachuu keessatti hojii hagamta akka hojjetan, hojii dippiloomaasii
warri TPLF maal godhe lala okay addunyaa qawwetti nama nu eegachi jenne addunyaan akka Dr. Maraaraan jedhe rabbiillee faranjiillee nama jabaate jaalatu nama jabaate gargaaru jedhanii miti uummanni Tigraay fakkeenya kasini fudhadheef ka biyya keessa jiru akkasii hojii walii qoodee hojjetu taate community'n isaanii biyya alaa jiru beekan isaanii hayyuun isaanii hundi isa ka aangoo qabullee ka WHO keessa jirullee hoos ka ta'u taate uummata Tigraayiif bu'aa xiqqishuu firii takka buusaa fi deemu dhiibbaa gochuu danda'u hunda dhiibbaa godhan jechuudha tokkummaadhaan dalaganii jechuudha hayyoonni Oromoodhaa hojii akkanaa kan biyya alaa kana keessatti hojjechaa jiran kan jedhu gaafa yoo miidiyaa mara taa'anii kan lallaban taate malee yoo miidiyaa irra taa'anii kan iyyan taate malee har'a miidiyaa irra dhuftee dubbiin xiinxaluun bu'aa Oromoodhaaf hin qabu bu'aa waraana bilisummaa Oromootiif illee hin qabu bu'aa jaarmaa siyaasaa tokkoon fayyadu hayyuun fedhe beekaan fedhe dhufee dubbii xiinxaluun bu'aa hin qabu dubbiin hojjetamuu qabu dubbii dippiloomaatiiti dippiloomaatota gurguddoo biyya Noorwee Ingiliz Jarman Ameerikaa Kanadaa Awustiraaliyaa dippiloomaatota tana amansiifattee siyaasa kee kana mooderni goote qabsoo keetii fi kallattii kee ittiin ta'e amansiifattaa jechuudha. Abiyyi waan biraatti bayyana hariiroo waan qabuuf guyyaarraa wal gara imbaasiin Itoophiyaa biyya mara keessa hidhaami imbaasiin Jarman jiru mootummaa Jarman hojii isaa 24 asa. Dippiloomaatota Jarman wajjin falaa qoraaqii biyya Jarman wajjin isaa 24 asa Abiyyiif jechuudha. Weerara nurra gaggeeffamaa jira biyyi tun hin jiiti yoo biyyi kun kan jiru taate investimentii isin achi qabdan bu'aa keessan siyaasa gaanfa Afrikaa jinnii laa qaba kanaafuu nu cinaa dhaabbannaa nu deeggaraa jedhanii itti lallabatan namni biraa dhufee kattii mootu hin jiru jechuudha. Yallam namni siyaasa Oromoo biyya alaa kana keessatti akka hammachiisu hin jiru jechuudha. Kana jaalmarroolleen gabbaa'ee batee jira jechuudha. Namni nu gargaaraa jiru tokko hin jiru jedha. Yoo najaatam isaatii fi odaa tarbiitii ala taate miseensa illee biyya alaa kana hin qabnu jedha. Miseensa ta'uu isin barbaachisu ati har'a qabsoo mooraa bilisummaa Oromoo tinnisuudhaaf gabbisuudhaaf deeggaruudhaaf jechuudha. Kanaaf waa'ee uummata Tigraay sii kaase jechuudha. Uummanni Tigraay waan jabaatee hidhatee loojistikii waraanaatiin gaanfa Afrikaa sodaa addunyaatti ta'e ijaarrachuu danda'e waan inni ta'eef waan tokkummaa qabuuf hidhannoo tokkummaa qabu hidhannoo addaddummaa fi ilaalcha siyaasaa garaagarummaa kamirraayyuu bilisa ta'e haaddi isaan qabatan bu'uurri beezii dhagaan bu'uura isaan qabatan Tigraay Tigraawayaan dhumate. Dandaa Tigraayitti hegeree Tigraayitti birmadummaa Tigraayitti ani daraddaramu kan jedhu jechuudha. Har'a Oromoo sadarkaa kanarra jirti. Har'a ammoo uummanni Tigraay Itoophiyaa dhiisa yoomiyyuu shaadiyaan lolaa jiru uummanni Tigraay. Onnee qaburraa gootummaa qaburraa Eertiraa shaadiyaan lolaa jiru. Hojii kana mara addunyaa cinaa dhaabbatti information kennitiif hojii gurguddaa si'aa fi baay'een kennaaf jechuudha. Jabaatanii tokkummaa qabaatanii waan hojjetanii fi waan dalaganiif jechuudha. Har'a ammoo maal godhe uummanni Tigraay tokkummaa qabuu fi waan hidhateef hidhannoo waan qabuuf Abiyyi mataa isaa sodaatee harka duubatti micciiranii Abiyyi kaleessa paarlaamaa gubbatti dubbachaa ture haasaa ture. Wanni uummata irraa dhokannee haasofnu tokko illee jiru jedhu dhugaadha. Wanni uummata irraa dhokatu tokko illee jiru warri Tigraay illee akkas jedhanii jiran mariin ni geggeeffama. Garuu mariin geggeeffamu marii araaraati. Marii araaraa kana ammoo nutis akka ilma Oromoo tokkotti akka dhala Oromootti biyya san keessatti nageenyi bu'uu hin jaalanne. Itoophiyaa keessatti nageenyi dhufuu qaba. Sababa walitti bu'eessa garaagaraatiin sababa buqqeessa kana mara fide muummichi ministeera Abiyyi Ahmed karaa jaldeessaa deemudha jechuudha. Karaan jaldeessaa hallayyaa qilee nama geessa jaldeessi qilee irra malee hin jiraatu jechuudha. Karaan qilee karaa laftanyaati. Karaan qilee nama geessu karaa uummata iristeedhaaf lola eegale jechuudha. Warra iristeetu lola eegale muummichi ministeeraa osoo jaalateen ta'in itti dhiibamee itti seene jechuudha. Gaafa itti seene ammoo faannoo maqaa jedhuun ijaaramanii lola sanillee deemanii bardirree dhaqanii lolle. Kan lola achitti dhume garuu ilmaan Oromootii fi sabaaf sablammootaa jechuudha. Lubbuu ilma namaa lubbuu dargaggoota biyyaa kaarra silaa piroofeesara ta'uu qabu. Ijoollee waggaa 16-17 fuudhanii wareegaman taanee kaffalchiisanii jechuudha. Itoophiyaan jechaa turre nuus dur jennee jirra. Abiyyi kophaa gatii hin kafalu. Itoophiyaan akka Itoophiyaatti akka sabatti akka biyyatti wareegamaa fi aarsaa guddaa kafalu jirti jennee har'atti dhuftee jirti jechuudha. Qaala'insi jireenyaa irra si jira samii si jira jechuudha. Qaala'insi jireenyaa kana kan fide maali? Lola eegale kanaa jechuudha. Lolli eegale kun doolaara Ameerikaa akka abbayyeetti Itoophiyaadhaaf yaa'u hin cufee jechuudha tubboo. Doolaara yeroo Awurooppaa Itoophiyaadhaaf akka laga Awaashitti yaa'u tubboo cufee dhaaba jechuudha. Ikoonomiin hin jiru. Duwwa qaala'insi jireenyaa sanii jira. Infileeshinii uumama. Infileeshinii yoo waagaa gishbatti giraafii irratti hin jira. Infileeshinii jechuun qaala'insi jireenyaa mindaan ati argattuu fi wanni ati gabarraa bitattu manni kiraa silkiin ati fayyadamtu wanni ati fayyadamtu waliin gitu waliin simu. Har'a mindaan kee birrii 800 ta'ee manni ati fakkeenyaaf 800 haa ta'u jireenyi kee 10,000 yoo ta'e
birrii kuma lama jarra liqaa jiraattaa jechuudha. Ishtarasaa jiraattaa jechuudha. Gammachuudhaan hin jiraattu wanni ati argattu sun ammoo si ga'ee hin jiraattu jechuudha biyya san keessatti. Qaala'insi jireenya kana maaltu fide lolaa jechuudha. Nu ammoo maal jenna akkuma har'a mootummaan Itoophiyaadhaa ejjennoo kiyya isiniin ejjennoo hawaasa Oromoo ejjennoo keenya hundaa jechuudha. Akkuma mootummaan Itoophiyaadhaa TPLF uummata Tigraayiif qaamota Tigraayiif beekamtii kennee Itoophiyaa keessatti nagaa buusuudhaaf isaan wajjin waliigaltee diilii godhuu qabna jedhe isaan waraana bilisummaa Oromoo wajjinis waliigalteen godhamuu qaba jechuudha. Waliigaltee godhuun kun akkamii godhama? Warri TPLF waliigaltee akkamii godha? Nama raasinitti baate. Abiyyi kaleessa paarlaamaa gubbaa taa'ee dubbatee jira. This face to face. TPLF waggaa 40 hojii qaate waggaa 35 ol naannoo Tigraay bulchaa jira jedhe. Abiyyi kana dubbachuun isaa maal jechuudha? Yoo isin galee warri siyaasa beektan. Ganaa naannoo Tigraay bulchuuf deemaa jechuudha TPLF. Abiyyi harka keessa naqatu jechuudha. Waliigalteen isaan araara buusan araara maaliiti? Araara gaanfa Afrikaati. Araarri isaan buusan kun naannoo Tigraay waraanni Tigraay inni hiikkata jechuudha miti. Kanaan haa qabadhaa. Waraanni Tigraay የትግራይ ህልውና ነው። ቢልመዱማ ትግራይ ዲ ኡመተ ትግራይ ትግራውያንን የሚያስከብር ዱሽቃችን ነው የሚቻል ዱሽቃ ከእንደም ከበች ይሳጅ ዱሽቃ ጀራኒ ከተን አበደን ከነሙ ሚት ሚኒስቴር ላይ ባረጨ በጋይቹ ቢሻም መብራቲ ስልኪን ይሰላል ከብየቲ ፌዴሬሽን ዳ ወጅን ጅራተን ይገሩ ትግራይ ናን ኦፍ ደንደት ካለማንም ጣልቃ ገብነት ቢ ኦፍ ደንደት ታተ ቢየቶጳ ከስቲ ትፉትን ጅራት ደረኑ ሎጂስቲክ ወራነ ሳኒ ሞር ዮ ጉዲስ ተመለ አብጂ ከላይ ፓርላማ ከሰታ ኤማርስ እንግዲህ የኛ ወታደር እኮ የሌላም ወራነ ኢትዮጵያ ወራነ ናኖ ተቆጥ ወተወልደር ኮንሲስቱ የኛ ወታደር የኛ መከላከያ ሰራዊት እኮ ከትግራይ ባልተናነሰ በአንድ ወይ በሁለት ጥፍ ይበልጣል ቃል በቃል ከሰው ነው ደቻ ተቆ ደቻ ለማን ወራነ ትግራይን ጫላ ይል ከለየቹ ማገቹ ወራነ ትግራይ ሀገም ተካከ ይጃረመ ይሩ የትግራይ ወት ሚሊተሪ ከኢትዮጵያ ጋር እንደሚደራደር አብይ ከላይ ፓርላማ ረተረ ጋር ይላይቱ ነመሲያስ ንገለፊ ነመሲያስ ቤኩፍ ወራኒ ራያን ኢትሰ ትግራይ ራያ ኢትሰ ኢትዮጵያ ወጅን አከተደራደሩ ዮካና አከወልግት አከግቱ ለንደው ሙምቺ ሚኒስቴር ረጋ ይላይቱ ኢሳ ወጅ አኩመ መሪ ነገኛ ገገሰንቲ ትግራይ ራፊ ናኖ ማራ ራሎሊ ዳበቴ ወኒ ቤኒሻንጉል ፊ ኦሮሚያ ከሰተሞ ድሮን ፊ ዶል ያራውን ኤገሉፍ hinjiru kana na jemu jenna ega jedhame obbolota oromo ajjeesaa jira oromo walin ajjeesinaa yoo kajennu taate yoo ammoo obbolonni nama dhiiga wal jigsu lafa yoo caccabsuu qaban ka jedhamu taate akkuma Tigraay walii galanti waraana bilisummaa oromo wajjinis walii galteen godhamuu qaba araarri bu'uu qaba nageenyi bu'uu qaba gaafa araarri bu'u kana uummanni Tigraay hiikkatu jennee ka oromoo kana oo itti afantaa hundinnu carraan waraana bilisummaa oromoo maali? Ammallee akkuma kaleessaa deebi'anii waraana bilisummaa oromoo yoo araara qabuusan taate hiikkadhu jedhaniini bara 1991 mooratti dachaasanii fixanii. Deeggaddallee Eertiraa irraa fidanii kaan xollaa geessanii kaan marsiidhaan dhukkee irraa kaasanii hooggantoota isaanii gurguddoo ammoo ka waraana kaan bushooftutti kaan sulultatti kaan sabbatatti guutuura shananii fixanii. Har'a abdiin hooggantoonni waraana bilisummaa oromoo qaban jaalmarroo faallaa haa ta'aniiti. Jaal sanyii faalloo ka ta'an taate yoo araarri iyyuu ka bu'u taate Tigraay akkuma akka sabatti ijaaramanii jiran institutional ta'anii jiran naannoo jarratti maal nama Ameerikaan dhufee dafaruu hin danda'u neefa kennoo xafandaan isaa maali diibii akkamitti walii godhan waraanni ammallee jiru kun akka kalee Eertiraa ragalee akkas ta'e sadaffaa ammallee hiikkatanii waraanni bilisummaa oromoo mooratti dacha'ee leenjii poolisii keessa seensisnaa kaan makalaakaa fidinaa kaan federaalaa kan namni accept godhu jiru sammuun ilma namaa illee fudhatu garuu waliigalteen waraana bilisummaa oromootii fi abiyyi gidduutti godhamu baay'ee rakkisaadha baay'ee addisaadha kun waa yeroo barbaadu waan marii bal'aa marii guddaa barbaadu yoo oromiyaa wajjin bulchina jedhan dhugaa naannolee socho'anii keessa qabatan godinoota harkaa qaban lolli hin dhaabbata garuu godinoota qabatan san irratti beekamtiin kennameefi nagaan oromiyaan nagaa argattee isaanis akka mootummaa naannoo oromiyaa tokkotti iddoowwan qabatan hundi kabajamanii waraanni isaanii soonii kanne moor nagaa buusanii yoo ka jiraatan taate waliigalteen akkasii godhame accept godhamuu mala garuu akka kaleessa ammallee hiikkadhaatii moora galaa hiikkadhaate achi galaa jecha kana an sammuu kiyyan fudhatu kanaaf muummichi ministeera guyyaa kaleessaa haasaa geggeesse keessattuu baalataraa akka jedhe dubbiin baalataraa dubbiin adii kumida kaleessas har'as taanan jarruun beektu jennee bara uummanni kun sammuun qabu duris jechaa turre
muummichi ministeeraa gaafa aangootti ol ba'u siidaa minilik masaraa keessatti ijaaree jira. Siidaa Haayila Sillaasee. Siidaa Waaqoo guutuu ijaaree jira. Muummichi ministeeraa tokkollee haa ta'u. Ka Taaddasa Birruu masaraa keessa ijaaree jira. Ka Baaroo Tumsaa ijaaree jira. Ka Sadii Gammadaa fa'aa ijaaree jira. Siidaa gootota Oromoo kan ka Jaarraa Abbaa Gadaa fa'aa ka Baaroo Tumsaa fa'aa ka eenyu siidaa eenyu ijaare muummichi ministeeraa. Waa'een Baalaataraa waa'ee Muudiiti. Baalaataraa kana namni hafarsee nu beekani Baalaataraa balunnaa as warruu ka jedhe Abiyyi mataa isaati. Garuu isin hin galu. Isinitti himu Abiyyiitu uummata keessa deemaati. Hafarsaa haa qabu wanni kun paarlaamaa irratti. Paarlaamaa irratti illee gaafadhu. Maaliif? Na dhaggeeffachaa jirtanii sirriitti? Maaliif Abiyyi hafarse dubbii tana? Abiyyi mataa isaatti hafarsaa jedheen paarlaamaa irratti illee mucayyoo barreessaniitti kennanii gaafii kana gaafadhu jedhamtee gaafatte. Siitu Abiyyi qiimiitti qabu kana Abiyyi shorti miimoorii hin beekamine shorti miimoorii akkasin taatan waan isin beekuuf gaafii mana keessaa ka'ee jiru. Gaafa ka'u Abiyyi itti qophaa'ee dhufe deebilee itti qophaa'ee dhufeera waan mara waan gaafatamuu fi waan deebisu mana keessatti itti qophaa'ee dhufa Abiyyi. Ka warra bilchiginaa irraa gaafatan paartiilee mormitoota biraa osoo hin taane jechuudha. Waa'ee Baalaataraa sii kaasee jechuudha. Gaafa waa'ee Baalaataraa sii kaasee የኦሮሚያ ጥቅም አሳልፌ ቀምሰት ድብን ብሎ አብይ ቢቀር ይሻላል ከየተፋ ዱቢሱን ኦሮሞ ተዱ ላላከለ ቦቴ ሲን ግርግሬ ሲተየቹ ግርግሪ ሲን ቡስተየቹ እሺ ኦኔሽን ኦ ቡስተየቹ አጥወለወላችሁ ማሊፊ ሾርት ሚሞሪ ዋታተኒ ስሪት በረጨ ቆረኖ ፊ ቋኖ ዋል ሲንደግ ገሰፍ አከሚተካ ዳይቨርት ሲንጎሉ ደንደው ሳበት ባዲ አከሚተካ ሲንጅሩ ደንደው ሶፍትዌር ኦሮሞ አብጀርካ ቀም ናመና Abiyyiitu mataa isatu hafarsee waa'ee Baalaataraa haasaa jedhee biyya keessa deeme. Waa'een Baalaataraa yoo haasaan Haacaaluu osoo hin du'in maa gaafa sin haasa'in. Haacaaluu gaafa Baalaataraa jedhanii yaadattanii doorsan. Baalaataraa naachuu gaafa jedhanii maa Abiyyi gaafa sin haasa'in irraa haasa'in. Har'a Abiyyi dubbii tolfachaa jira. Dubbii Abiyyi tolfachaa jiru isin mala gaafa. Abiyyi tokkoffaa jaalattanii jibbitanii warra faannoo paarlaamaa irra ka'e faannoo ciccabsaa jirta daraa nurraa godhaa jirta nurraa jigaa jirta dhugaa yoo faannoon hin diigamne Tigraay wajjin araarri jiru. Naannoo sadiitti nageenya hin bu'u. Faannoo kun ka'eedhate gaara seenaa jechuu barbaade. Tooftalee Abiyyi fayyadamu keessaa tooftalee lama sadii isin hima. Abiyyi lammaa Magarsaa gaaf ta'uu barbaadu maal godhe? Ookee baandii dingaa walitti tolfe. Lammaa Magarsaatii fi caasaa warra TPLF fi karaa ittisa biyya yaadeg dur keessa ture diiguu barbaade. Maal godhe? Burraayyuu irratti rakkoo uuma jechuu Abiyyi mataan isaa. Burraayyuu jechuun Finfinnee. Poolisiin federaalaa magaalaa Finfinnee jiru ana beekama. Finfinnee keessa waggaa 12 ol jiraadhe. Kaambilee gurguddoo meeqa jiran beekan. Eessa akka jiruun beeka kaambilee. Xooreenochiin qofti raayyaa ka federaal soo ta'u raayyaan ittisa biyya magaalaa san keessa jiru kophaa isaa kophatti jiru. Poolisiileen federaala isteeshiniilee adda addaa hin qaban biyya san keessatti magaalaa Finfinnee keessatti. Lijataa jira. Asiin ammootinuu gara Jabollee deemtee jira. Naannoo Makkanniisallee deemtee jira. Iddoowwan garaagaraa bakka hundi jiru. Boolee naannoo Boolee deemtee jira eerpoortii. Bakka bara jira. Poolisiin magaalaa Finfinnee mataan isaa waan san tasgabbeessuu hin danda'u. Daqiiqatti poolisiin Oromiyaa magaalaa sanii tasgabbeessaa jiru. Garuu Abiyyi maal godhe duuba ofii masaatii godhee mire warra raayyaa ittisa biyyaa koofiyyaa diddiimaa kaatan eessaa yaame dabuub irraa yaamee Abiyyi. Osoo waraanni kumni meeqa funyaan isaa jala jiru jechuudha. Baandii dingaa walitti tolfu. Tokko lamma Magarsaa Oromiyaa tasgabbeessuu hin dandeenye nagaya lammiilee mirkaneessu sabasalamii Oromiyaa keessa jiraatu mirkaneessuu hin dandeenye caffee Oromiyaa akka kaasuuf tokko inni lammataa caasaa waraanaa san diiguuf wata dhuftan caasaa waraanaa akkamitti diiga beeta mangistii makkoottaa mafaqqala mangistii kuushaappii dalaydanii deemtan diili jiraa jechuudha isin galu mafaqqala mangistii miti Abiyyi yaame kuushaappii dalaganii hin taran achi booda maal godha Abiyyi jeneraaltota san ajaje ofiisaatti ajaje Abiyyi jeneraaltota ofiisaatti ajaje san hin tuqu warroota biraa ka quban qabne kana keessaa laaxi hidhatti darbaa jechuudha. As deebi ammallee barbaade. Jalattee jibbite yoo amante yoo fudhatte siyaasa yoo beektan yoo hubattan qayyabattan. Dheengadda Abiyyi Gondarratti ka maskiina gubsiise qaama mootummaati dallatti gube. Dallannatiin gaafa gubu kana bu'aa fi faayidaa riskii isaa ilaala jechuudha. Maskiinni gubata ookee chigara loo. Gaafa keessattuu dubbiin amantaa akkatu dubbii jajjabdu faannoo kana
akkamitti meeshaa hiikkachiista. Fannoo kaleessa lola ergitee meeshaa itti kennite ufuma keetii itti kennite akkamii hiikkachiista. Rabshaa kaasuu qabdaa jechuudha. Gaafa rabshaan achi ka'oo agreesiif uummanni walloo islaama akkamii jaallatu guutuun biyyatti akkamii lallabaa ture jechuudha. Amma walli fannoo kana quba qabnayyuu hirrifataa kontiroolii of godhan caasaa isaanii ilaala wanni takkan jiru caasaa mootummaa godhe fakkeenyaaf hin beekan kanallee isaan. Gaaf kana biyyi maal jedha kumaandi poost namni takka akka manaa gadi hin baane yuunifoormii akka uffanne guutuu manarra deemee kilaashii irraa guuraa jechuudha. Qumaara lala ammallee kabiraa isinii dabala ammallee barbaadan qumaara biyyi taphatu. Ifii godhaa itti fayyadamaa jechuudha. Okay kaalkuleeshinii dubbiin nigdiidha biizinasa acaaluun hin gallaalan garuu acaaluu wata ajjeefnu bu'aa akkam finna tokko jawaarfaallee ni hooggantoota Oromoo lama OMN hin cufna sadii qeerroo jajjabduu aanaalee fi godinarra jiru paartilee mormitoota hedduu warroota liidaroota Oromoo sabboontota ta'an guutuu hin daddarbina gaafa garuu acaaluundu Oromiyaa keessa rabshanii qaba lubbuun nama kuma tokkoo haka kuma lamaayyuu dhuma jedhanii reeshoo kaanii jira jarri dantaa lubbuu ilma namaa qaban maaliif indoo riski minimaayiz goota Oromoo lubbuun haga namni isaa yaadanii sun hin baane qabeenya akka isaan lafa kaaniin barbaadofne jechuudha. Abiyyaan godha burra birriin biileenya agarsiisu baduu wayyaaf lubbuun nama biileen agarsiisu kuma agarsiisu baduu wayyaaf yoo isinii gala jechuudha. Kana kaalkolee godhanii acaaluu nyaatan. Acaaluu nyaachuu irratti warra harka keessaa hin qabne warra quba hin qabne warra taayyeeffaalleen gabbaanii miidiyaa mootummaatiin illee haa ta'u haa xiqqaatu guddatu kijiballee haa ta'uuti soballee haa ta'uuti. Jawaarfatu ajjeese jawaarfatu harka keessaa qaban jennee bara baqqala garbaatu affaat ajjeesee hin jennee bara maaliif akka hidhaman nu hin beeknaa jechuudha akka hidhaman mana murtiitti himanni isaanii irratti baname acaaluu ajjeestanii jira galmeen isaanii galmeen jawaarfa acaaluu ajjeestanii acaaluu ajjeesuu keessaa harka qabdanii galmeen jawaarfa akkasiidha abadannee bareefanan jedhu galmeen jawaarfa akkas hin beeka kaalkuleeshiniin deema namicha miimoorii har'allee wanni akkanas kaasuu isinii barbaade maaliif waa'ee taranyinati kafarsee abiyyi mataa isaati naqabadha hafarsiisee uummanni asee gaafa caaluun lubbuun jiru maal jedhanii taranyinati acaalutu mormaa ture jiru baalataraan hin jedhanii baalataraan soba kijiba baalataraan hin jiru Oromoon ajjeefamaa reebamaa addababayii gubbatti guyyaa adiidhaan ajjeefamaa duroonidhaan tumamaa Oromoon qeesii qabeenya isarraa buqqa'aa Oromiyaan dhiigni jigaa lafeen caccabaa akkamitti baalataraan hin jechuu danda'a. Agenda ta'uu hin danda'u silaa baalataraan akka jedhamu warra magaazina mootummaa warroota cabsanii hidhatantu jira barfaannoo jedhamu mootummaa naannoo Amaaraa guutumaan guututti bajata mootummaa Oromiyaa irraa parsantii meeqa kan Finfinnee irraa bajanni meeqa ramadamee fi naannoo Amaaraa jiraachaa jira bara. የተረኝነት አጀንዳ ummata አጀንዳ biyyaa ta'uu hin qabu ture garuu abiyyi maal godhee okay short memory ummata dur bakka isaa wallolee itti aarii qabu kana ummata Oromoo kana okay short memory waan haaraa fidaaf. Amaara warra paarlaamaa keessa jiran amin ተሰማለ ፓርቲ ከነገስ ሳትመረጡ ነው ፓርላማ ያስገባላችሁ ብራኑ ጋር አንተ እንደገጠምቲ እንግዲህ ደግሞ ለሰጥ ወለኝ መረታ ኦኬ የኦሮሞስ በሚፈልገው ነገር ነው ማወራው ህዝቡን አረጋጋለሁ የኦሮሞስ እንዲረጋጋ ብልጽግና ድጋፍ እንዳገኝ እናደርጋለን የሚል ዲል ይደረጋል ማለት ነው። ጀሮጂ ያ ጀሮጂን ዲል ይወሊገte እንቆደም ያሞ አትቁ በቀዱ ሾርት ሚሞሪ ዳ hinduufta ARABiyyi barmuumit ministeera akka nuun jedhe arabalau bakka dhagaa kan buqqiste kan garagalchite bala abiyyi iska zaareet nabbar jalqaba xiinxali siyaasa hubadhu qayyabadhu namichi kun nama kitaaba meeqa barreesse kitaaba isaa keessatti maal jedha abiyyi nama tokko boojuudhaaf waan inni barbaadu dura qabdaa jedha akka farda wata laga ceessan yookaan immoo bakka tokko geessuu barbaadan farda kana maal godhan garbuu dura qabdaa jechuudha. Farda kanatu gaafa garbuu dura qabde garbuu barbaadatu bakka barbaade sii dhaqaa jechuudha fardi kun. Atillee har'a waan madaa keetii waan si quuqu waan si nyaatu san bakka si nyaatu san yoo si yooqe muumichi ministeeraa kennaa jettee mataa qabattaa jechuudha. Akkana biyyitti itti amanuufu xiqqoo basii hafaa jechuudha. Unacceptable kun fudhatama qabu. Kanaaf mata duree arrattiisanii maalidhaa? Kaayoon akeekaa fi galma qabne bishaan gabatee gubbaatii ka jedhe kanaaf namni ejjennoo qabu namni murannoo qabu namni kutannoo qabu sabboonummaa qabu
kaayoo kaleessa qeeroon irratti wareegamte san dhiisee irraanfatee dagatee shorti miimorii abiyyi jedhana miti. Irraanfatee dagatee har'a abiyyaa kan dhabu. Dubbiin abiyyi dubbate Oromoodhaaf waan takka wanni inni dabalu hin jiru, wanni inni hir'isu hin jiru. Yoo daranuu uummata biraatti attaallalu ta'e malee. Yeroo moos bexaam tagortaaf miidhama qabanii uummata kana fayyisuudhaaf maali? Bajatam isaa በመላሴ እስቲ አንድ ሁለት ለቀቅ ላድርግባችሁ ገፍተር ገፍተር ታውቁ ጅዴ ፓርላማ ሲል የሚቻል ገፍተር ገፍተር ነው ካመንታታ ፍሩተንታት ይቹ ከላፍ እጀኖ ቀባዳ ካዮ ቀባዳ ኦሮሞን ቄሮ ከወሬ ገምተፍ ከዲጋ ፊለፌ ሲት ኢሳኒ ትገነቀን ለፌ ኢሳኒ ሰኒ ኦሮሚያ አከጃረምቱ ዲጋ ኢሳኒ ሰኒ ብሊሱማን ኦሮሚያ አከ ከልማው bilisummaa jechuun walabomnee Itoophiyaa addabaanee jiraanna jechaan leen jiru. Biyya Itoophiyaa keessatti Oromoon akka maajooritii, akka baay'ina keenya, akka guddina keenya, akka gumaacha diinagdee Itoophiyaa keessatti goonutti waan nuun malu hin arganne. Bulchiinsa nuun malu hin arganne. Har'a mootummaan Oppidoo bilchiginnaa Shimallis Abdiisatti hoogganamu Oromiyaa bulchaa jiru. Wayyaanee durii caala nu fixaa jira jennee mormaa jirra. Wayyaanee Tigraay dur sirna Tigraay caala sirna Shimallis Oromoo dugugaa jira, Oromoo fixaa jira, Oromoo saamaa jira, Oromiyaa barbadeessaa jira, qabeenya Oromiyaa dugugaa jira, malammaltummaa fi Oromoo saamicha nurra gaggeessaa jira jennee mormaa jirra. Kana mormaa jirrani. Kanaaf bishaan gabatee gubbaan ta'ina. Mammaaksa maal jedhama mammaaksa Oromoo tokko beekani. Daba karaa gabana daddaba karaa gabana ani waan dabnee karaa magaalaa tokko naa jedha jechi. In jallatina, in maqina. Bishaan gabatee gubbaan ta'ina. Bishaan gabatee irraa wanni an kaasuu yoo barbaade gara qilleensi bubbisi. Akka laastikaa afuufee hin ta'ina. Haasaa abbaan argaa seenillee machaa'ina. Emotional taatanii machooftanii illee gammadina. Oromoon yoo waan xiqqishuu takka kennaniif hin beekan. Qurshoo daabboo takka kana kutteef gammachuudhaan wama xiqqoo takka itti kennan Oromoon gammachuu machoofti. Otoo galma hin geenne odoo waan barbaaddu arganne dhiichisni waan biraati, cufaraa waan biraati bishaan gabatee irraan ta'ina. Tamaam hariitu tokko yaadachiise. Tamaam hariitu maal jedhaa? I think 2010, 2009 ila wasa karge gafa graduation university guru mammaaksa Oromoo tokko jira jedhu. Ifa hubboo keessaa ta'ini jechuu beekani. Ifa hubboo keessaa. Ifaan hubboo keessa malee hubboo ala waan jiru ibsu jechuudha. Kanaaf akkas akkan taane Oromoo. Ammallee Oromoon har'a biyyoota paarlaamarra akkas taa'ee harka si dhoosisu Oromiyaan dhiigaa jirti. Oromoon ajjeefamaa jira. Oromoon guutuun hidha guuramaa jirti. Mana hidhaa keessatti ilmaan Oromoodhaa dhiibbaan meeqarra gahaa jira jechuudha. Kanaaf uummanni keenya arrallee dhaabbattanii of laaltanii of caqastanii ejjannoo qabaadha. Namni kaayoo fi galma hin qabne viishinii fi mishinii hin qabne gara deemuu hin qabu jechuudha. Gara deemuu hin beeku jechuudha. Doonii bahaara jidduu seentee koompaasiin jalaa bade kallattii deemtu hin beektu. Amma bishaan Meditiraaniyaan hin beekanii miti baara guddaa kanarra wata Liibiyaa faarraa Masirii faarraa dhufnu maaliin deemnu GPS hin deemne koompaasii jira koompaasii kana laallatte kallattii sitti baa jechuudha. Baara kana gubbaa dhaabbattee kallattii deemtu hin beektu. Jarman garanaa, Awurooppaan garanaa, Turkiin garanaa, Masiriin garanaa hin beektu. Baara jidduu dhaabbatte. Doonii xiqqoo gubbaa jirta jechuudha. Gaafa koompaasiin sun si jalaa badde kallattii deemtu hin beektu jechuudha. Bishaan gabatee irraa itti aanee kana jira jechuudha. Qabsoon isin gaggeessitan malee galma hin qabdu jechuudha. Qabsoon galmaa fi kaayoo akeeka hin qabne kaayoo akeeka jechuun waan san ittiin amannaati. Dhugatti achiin sabboonummaa qabdu jechuudha. Ati wannidha jechuudha. Ajaabii, Accafaarii yookaan immoo maal jedhan miizeedhaati. Akkanuma warra hamiileedha callisee basilleet no miiraanii miti qabsoon hoogganamu malee. Abbaan barbaade har'a gabbayee waan barbaade siin jedheef jecha daqiiqaa lamaatiin girgirii si buusa. Kun ta'uu qabu. Kun ta'uu qabu. Ani dhagaa an deeggara Oromooti. An miseensa Oromooti.
jaarmee siyaasaa kamuu keessa miseensa ta'e illee hin beeku. Garuu jaarmee siyaasaa Oromoodhaaf qabsaa'e karaa nagaatiin isaa ta'uti. Hidhannoodhaan isaa ta'uti. Samii irratti illee refarratti illee baharra irratti illee hin qabsaa'a. Asiin kallattiin kiyya kana hin deemoo jedhe Oromoodhaaf dalagee hojjete. Yaadaan, leccalloodhaan, diinagdeedhaan, hamileedhaan waa hundaan gargaaree cinaa dhaabbachuudhaaf qophiidhaan durillee arrallee borillee. Saba kiyyaaf nan hojjete. Saba kiyya nan tajaajila. Beekumsa qabuun, dandeettii qabuun, muuxannoo qabuun, waan qabuun uummata kiyyarraa wanni kuusa dhufu tokko hin jiru jechuudha. An akka isaanis malitti jechuudha. Garuu an nama dhuunfaan deeggamu. Gillasa bana an deeggamu. Yaada nama dhuunfaa jechuudha. Ayyaanni bilisignaa naan ta'u. Abadan. Adeemsi bilisignaa naan ta'u. An abiyyi odoo nabiyyiin biraa sanirraa bu'ee abiyyi mootii keessanii ishii naan jedhanii hin qeebalan. Accepting godhu never ever. Takka dhufu saruma jettu Oromoon. Lama dhufuun harrummaadha jettu. Anarra isa ta'uu barbaadu. Takka tashawwannee jira lama tashawwadan. Warra lama tashawwadu deemu ammoo arguu jirtanii jechuudha. An lama tashawwadu. Qaata lama isin nyaatee baradhe. Daqiiqatti isin amansiise jechuudha. Kanaaf obsa godhadhaa. Ejjennoo qabaadhaa. Waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbadhaa. Waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromooti. Waraanni Tigraay wabii abdii uummata Tigraay የትግራይ ልውና ነው ጀቲም ይሩ ዱሽቃችን ዱሽቃን ጀራ ቢልመዱማ ሳኒቲ ፊኙማ ሳኒ ዋርድያ ሳኒ አቡካቶ ሳኒቲ ኑፊስ ወራን ዲከና ሀገወራን ጉንጁሩ ተቆዩ ነው ከመጀመለ ስራ ጉያ ተከቱ ሙጠረከን ዱጋ ዱበቹ ደፍ ነምኒ አባውን ወራና ጋሪ ቀቡላን ሆላ አባ ጋሪ ቀቡ ዱባላ ካይ ረፋሚ ትግራይ ከሲ ዱባላ ከቲ ረፋጅቲ ኔቨር ገመ ዲፕሎማሲ ገሙ ደረደ ለገኒ ጅራ ሀጆን ዲከነ ገባተኒ ወልቲ ዱሎ ኦሮሞቲ ዱሎ ሶንታኔ waraana bilisummaa Oromootiif jalma rufaaf hojii dippiloomaasii dalaga waan biraa dhiisati. Kanuma isin jedha bal'inaa walitti deebina isinitti dheeressee nagaa keessa naa jiraadhaa isin jaaladha. Oromoo rabbiin irraa aansu haqa qabna dhugaa qabna qe'eef qabeenya keenya irratti miidhamaa jirra. Rabbiin haqa kenna san qabeenya kenna san biyya keenya san rabbiin nuu kenne hundi kenna ammoo jaalalaan hiriira rakkoo boo'icha keessaa baanee waa'ee teknoolojii waa'ee jaalalaa waa'ee gammachuu akkasuma rabbiin nu haa godhu. Ana sumarratti isinirraa bu'aa nagaa keessa naa jiraadhaa galatoomaa.